maikrofoonii akkam jirtu daawwattoota keenya Piraayim miidiyaarraa oduu yeroo kana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin an daraartuu dastaati. Jalqabarratti hangafoota oduu keenyaan isin dhageessisa. Pirezedaant Saahilewarq Zawudee hojii raawwachiisaa dhaabbata badhaasa qulqullinaa Itoophiyaa fi miseensota boordii waliin mari'atan. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed boqochuu pirezedaantii Taanzaaniyaa John Magufuulii gadda itti dhaga'ame ibsan. Pirezedaantiin Taanzaaniyaa John Pombe Magufuulii waggaa 61 addunyaa kanarraa du'an boqotan. Kunneen hangafoota oduu keenyaati. Gara bal'ina oduu keenyaatti isin dabarsina. Nu faana tura. Pirezedaant Saahilewarq Zawudee ergaa olaanaa dhaabbata badhaasa qulqullina Itoophiyaa waan ta'aniif hojii raawwachiisaa dhaabbatichaa fi miseensota boordii waliin hojiiwwan dhaabbatichi hojjetu irratti mari'ataniiru. Dhaabbilee dhuunfaatiinis ta'ee mootummaatti faayidaa oomishaa fi tajaajila qulqullina qabu dhiyeessuun qabu ibsuu isaanii ragaan waajjira pirezedaantiirraa argame ni mul'isa. Pirezedaantittiin miseensota boordii dhaabbilee badhaasa qulqullina Itoophiyaa waliin mari'achuun dhaabbileen oomishaa fi tajaajila qulqullinaa qaban akka dhiyeessan ibsaniiru. Marii isaaniitiin dhaabbatichi hojii hojjechaa jiruu fi fooyyensa irratti mari'ataniiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed boqochuu pirezedaantii Taanzaaniyaa John Magufuulii gadda itti dhaga'ame ibsan. Dr. Abiy Ahmed mootummaa fi uummata Taanzaaniyaaf jajjabina hawwaniiru. Pirezedaantiin Taanzaaniyaa John Magufuuliin umurii isaanii waggaa 61ffaatti halkan edaa addunyaa kanarraa du'an boqochuun isaanii kan yaadatamudha. Taanzaaniyaan guyyoonni 14 dhufan guyyaa gaddaa biyyaalessaa akka ta'u labsiteetti. Mana maree bakka bu'oota uummataatti hooggantoonnii fi miseensonni dhaabbii dhimmoota geejjibaa fi misooma magaalaa fi konistiraakshinii ministeera geejjibaa fi dhaabbilee itti waamaman irratti daawwannaa hojii gaggeesse. Hooggantoonni koree dhaabbichaa daawwannaa hojichaa kan gaggeessan kaffaltii daandiiwwan intarpiraayizii Itoophiyaa geejjiba baaburaa Itiyoo Jibuutii, dhaabbata tajaajila geejjibaa hojjettoota paabliik sarviisii, ejensii bulchiinsa fandii geejjibaa fi ministeera geejjibaa irratti yoo ta'u, olaantummaan hojii naannichaan hojjettootaaf haala mijaa uumuun hojiilee hojjetaman irratti xiyyeeffannoo taasifamuusaa daawwannaa dirree kanaan hammatameera. Hooggantoonni dhaabbilee kunneen waa'ee sosochii hojii waliigalaa fi gama bakka hojimaa ta'uumuuf hojiilee hojjetaman daawwachuun ibsa kan kennan yoo ta'u, dhaabbileen kunneen hojiilee kennamee fi itti gaafatamummaan isaa qixa sirriin bahachuuf hojiilee hojjechaa jiran ibsaniiru. Waggoottan lamaan darbanitti hojii investimentii biyya keessaa dandamachiisuuf riformiiwwan 80 ol hojiirra oolchuun akka danda'ame Ruwaandaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa aaddee Luulit Zawudee himan. Ambaasaaddar Luulit kana dubbatan carraan investimentii gama tuurizimii fi daldala Itoophiyaa keessatti uumamu investeroota lammiilee Ruwaandaaf beeksisan irratti ta'uu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa beeksiseera. Gaazexaan Ruwaandaatti maxxanfamu The New Times jedhamu akka ibsetti Itoophiyaan gama sektora investimentiin sektoroonni dhuunfaa akka jajjabeeffamanii fi dorgomaa ta'aniif haala mijataa uumuun investeroota biyya alaa harkisaa jirti jedhan Ambaasaaddar Luulit. Kana mijeessuufis waggootaan lamaan darbanitti riformiiwwan 80 ol bocuun hojiirra oolchitee jirtis jedhaniiru. Kana malees riformiiwwan dinagdee fooyyessuun cinatti dhaabbileen uummata garaagaraa dhuunfaatti akka naanna'aniif mootummaan Itoophiyaa murtoo dabarsuusaa maricha irratti kaasaniiru jedha gaazexaan kun. Dhaabbileen sabquunnamtii itti gaafatamummaan odeeffannoo madaalawaa dhiyeessuu akka qaban himame. Keeniyaatti ambaasaaddarri guutuun Itoophiyaa Mallas Alam haala yeroo Itoophiyaa ilaalchisee odeeffannoowwan dhaabbilee sabquunnamtii hojjetan madaalawaa ta'uu akka qaban himaniiru. Ambaasaaddar Mallas dhaabbilee sabquunnamtii Keeniyaa fi dhaabbilee sabquunnamtii idil addunyaa teessoo isaanii Naayiroobii ta'eef ibsa kennaniin dhaabbilee sabquunnamtii gara naannoo Tigraayitti seenuun akka gabaasaniif mootummaan Itoophiyaa haala mijeessuu eeraniiru. Imbaasichis qaamolee miidiyaa gabaasaaf gara Itoophiyaa deeman simachuuf qophii ta'uu dubbataniiru. Mootummaan Sudaan birmadummaa Itoophiyaa fi lafa bulchiinsa ishee jala ture seera idil addunyaa cabsuun weeraruu himuun haalonni iddoo duraatti deebi'an daangaa eeggachuun hojimaatawwan kanaan dura turan akka itti fufuuf gama Itoophiyaatiin fedhiin jiras jedhan. Ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa ilaalchisee Ijiptii fi Sudaan burjaajii dhiisanii waliigalticha marii biyyoota sadeenii hooggansa Afrikaan furmaata argachuuf osoo carraaqanii fooyya'aa ta'us himaniiru. Waajjira dubbi himaa ministeera dhimma alaarraa odeeffanne. Lammiilee fi dhalattoonni Itoophiyaa Laas Veegaas jiraatan hiriira deeggarsaa mootummaa Itoophiyaaf bahan.
Jiraattota Las Vegas kan ta'an lammiileen Itoophiyaa, dhalattoonni Itoophiyaa fi jaallattoonni Itoophiyaa hiriira ba'aniin gareen TPLF tarkaanfii raayyaa ittisa biyyaa ajaja kibbaa irratti fudhate balaaleffachuun rakkoo nageenyaa uumamee fi yakka gantummaa raawwate balaaleffataniiru. Duula dhiibbaa dippiloomaasii miseensonni garee diyaaspooraa tokko tokko sirna TPLF irraa fayyadamaa ta'an Itoophiyaa irraan ga'uuf miseensota qaama seera baastuu fi seera eegtuu Ameerikaa dogoggorsuun dhiibbaa dippiloomaasii hin malle geessisuuf tattaafatanis balaaleffataniiru. Hiriiricha irratti jiraattonni magaalaa Las Vegas lammiilee fi dhalattoonni Itoophiyaa fi michoonni Itoophiyaa hedduun kan hirmaatan yoo ta'u, hiriiricha kan qindeessan ammoo hawaasa Itoophiyaa Las Vegasii fi miseensota paabliik dippiloomaasii Las Vegas jedhameera. Miseensonni diyaasporichaa deeggarsa biyya isaanii fi mootummaa isaaniif qaban kan ibsan yoo ta'u, dhiibbaa hin mallee gama dippiloomaasiin Itoophiyaa irraan gahu karaa qindoomina qabuun mootummaa waliin gurmaa'uun qabsaa'uuf waliigaluu murteessaniiru jedha ragaan ministeera dhimma alaa irraa arganne. Oduu alaatti wayita ceenuu manni murtii olaanaa Keeniyaa iyyannoo kittaannaa dubartootaa akka yakkaatti ilaalamuu hin qabu jedhu kuffise. Manni murtichaa bartee miidhaa fiduu kun fayyaa, kabajaa fi mirga lubbuun jiraachuu dhala namaa irratti miidhaa fida jedheera. Iyyannoon dhiyaate namni fedha qabaannaan qaama isaa irratti waan fedhe raawwachuu waan danda'uuf hayyamamuu qaba jedha. Manni murtii olaanaa biyya Keeniyaa ammoo namni kamuu fedhii isaatiin waan isa miidhuu ofirratti hin raawwatus jedheera. Keeniyaa keessatti iyyannoon dubartoonni fedhii yoo qabaatan kittaanamuun mirga isaaniiti jedhu akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2017 irraa kaasee mana murtiitti dhiyaachaa tureera. BBC'n akka gabaasetti namoonni iyyannoo kana dhiyeessan ogeeyyii yaalaa dabalatee akka ta'e beekameera. Keeniyaan erga seera dubartootaa kittaanuun yakka jedhu raggaasifte as lammiileen biyyattii kittaannaa dubartootaa hir'isaniiru. Pirezidaantiin Tanzaaniyaa John Pombe Magufuli waggaa 61 addunyaa kanarraa du'aan boqotan. Pirezidaantichi weerara koronaa vaayirasii salphisee ilaalchisuu isaatiif erga waggaa darbeetii ijoo dubbii ta'anii turan. Dhugaa saafufaa dabalasasaa akka ta'anutti qopheessee jira. Pirezidaantiin Tanzaaniyaa John Pombe Magufuliin kaaba lixa Tanzaaniyaa iddoo Chato jedhamutti bara 1952 tti dhalatan. Yuunivarsiitii Dar es Salaamittis keemistirii fi herrega qo'ataniiru. Barsiisaa keemistirii fi herregaa ta'uunis biyya isaanii tajaajilaa turan. Miseensa paarlaamaa ta'uudhaan akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 1995 tti yeroo jalqabaaf filatamanii biyya isaanii tajaajilaniiru. Bara 2000 ammoo miseensa kaabinee biyyattii ta'uunis hojjetan. Bara 2015 yeroo jalqabaatiif pirezidaantii biyyattii ta'uudhaaf dorgomanii filatamanis biyya isaanii tajaajilaa turaniiru. John Magufuliin akka lakkoofsa Awurooppaanotaa erga bara 1995 miseensa paarlaamaa ta'anii filatamanii booda biyya isaanii keessatti teessuma argatanii saffisaan guddina guddaa agarsiisaniiru jechuun ragaa isaanii bahama. Magufuliin turtii waggaa tokko keessatti amala gaariis waan qabanii fi fuulduratti dubbachuudhaaf ija jabaataa waan ta'aniifis hojii bu'aa qabatamaa mul'atu taasisuu keessatti nama adda akka turan namoonni hiriyoota isaanii ta'an ni dubbatu. Milkaa'ina isaanii yeroo gita kanarra hojjetaa turan keessattis daandiiwwan waggoota dheeraadhaaf biyyattii keessatti hin hojjetamiin harkifataa turanis ijaarsisuun xumursiisaniiru. Magufuliin akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2015 paartii waggoota 54 aangoo irra ture chaamaachaa maapindoozii CCM jedhamuun beekamu bakka bu'uun pirezidaantummaaf dorgomanii injifatan. Filannoon bara sanaa dorgommii cimaa qabaachaa kan ture yoo ta'u Magufuliin garuu sagalee caalmaa harka 58 argachuun mo'ataniiru. Yeroo marsaa lammaffaaf dorgomanittis sagalee harka 84 argachuudhaan mo'atanii gara aangootti deebi'anis paartiilee morkattoota biyya isaanii garuu filannichi hatameera jechaanii turan. Magufuliin akka sabboona Afrikaatti kan of ilaalan yommuu ta'u humnoonni alaa biyyoota Afrikaa ba'aa saamuu barbaadan garuu isaan qeequu jedhama. Amantiin isaanii kaatolikii yommuu ta'u nama amantii isaaniitti baay'ee cimaa ta'anis ta'uun ni himamaafi. John Pombe Magufuliin ilma qotee bulaa Tanzaaniyaa bara 2015 pirezidaantii biyyattii ta'uudhaan Tanzaaniyaa tajaajilaa turanidha. Magufuliin weerara koronaa vaayirasii waliin wal qabates vaayirasicha salphisanii ilaaluu isaaniitiin erga waggaa darbeetii ijoo dubbii ta'anii sadarkaa miidiyaalee garaagaraatti maqaan isaanii ka'aa ture. Paartiin mormituu filannoo hatamuu fi doorsifamuun isaan himatu kana biratti ammoo waa'een koronaa vaayirasii maqaan isaanii akka ol ka'ee mul'atu taasiseera. Magufuliin bara 2020 marsaa lammaffaatiif erga filatamanii asittis baay'ee qiqamaa turan. Otoo pirezidaantii biyyattiin ta'in duras ministeera hojii ta'uun yeroo tajaajilaa turanitti sagantaa ijaarsa daandii adeemsisaa turaniin maqaan isaanii ka'aa kan ture yommuu ta'u ejjennoon farra malaammaltummaa irratti isaan
agarsiisan maqaamasoo The Bulldozer jedhamu isaaniif kennera. Magfuuliin maallaqa akka malee xiqqisaasa irrattillee ejjennoo gaarii qabu jedhamuun jaallatamu. Yeroo pirezidaantummaa isaaniittis mormitoota irratti tarkaanfii fudhatameenii fi bilisummaa ukkaamsuun himatamaa kan turan yommuu ta'u, erga lubbuun isaanii darbuun dhagahamee booda garuu ilaalcha adda ta'e isaan COVID-19 irratti qabaatanan miidiyaaleen garaa garaa maqaa isaanii kaasu. Yeroo COVID-19 Taanzaaniyaa seenetti President Magfuuliin tarkaanfii namoonni akka mana turan godhamu itti namanne ture. Akka namoonni gara waldaa kiristaanaa fi masjiida deemanii kadhatan himaa turan. Wanti seexana ta'e kun koronaa vaayirasiin qaama kiristoos keessan jiraatu battalumatti gubata jechuun kiristaana cimaa kan ta'an Magfuuliin waldaa kiristaanaa magaalaa guddoo Dodoomaa keessa jirtu deemuudhaan dubbataniiru jechuun Ajaans Fraans Pires gabaasee ture. Erga waxabajjii bara 2020 as biyyattiin COVID-19 irraa bilisa jechuunis labsani. Pirezidaantichii fi aangawoonni olaanoon biyyatti dhimma dhibee kanaarratti qoosaniiru jechuun qeeqamaa turan. Milkaa'ina maaskiin COVID-19 ittisuuf qabu laalchisuunis dubbii waa'een baasne dubbachuu qorannoo koronaa vaayirasiin hojjechuu isaanii shakkuu fi biyyoota ollaa weeraricha ittisuuf tarkaanfii guuraa fudhatanillee qeeqaa turuun isaaniis ni yaadatama. Hanga ammaatti Taanzaaniyaa keessatti qorannoo COVID-19 muraasni qofti kan gaggeeffame yommuu ta'u, talaalli laalchisees kaloorri qabame tokkoyyuu hin jiru. Tarkaanfiiwwan isaanii gochaan qajeelfamaan rakkoo bulchiinsa Afrikaadhaaf ni hojjetu. Jedhamaa ture kanaan bishaan nyaatee jedhamaan. Guyyaa jalqaba pirezidaantummaa isaaniitti ministeera faayinaansii erga daawwatanii boodas namoota gaafas hojiirran jirre gaafachuun hojjettoota hojiirraa hafanis obsa akka hin qabaanne dubbataniiru jechuun maqaan isaanii ka'a. Hojjettoonni maqaan isaanii waraqaarra jiran garuu immoo hojiirratti otoo hin argamiin mindaan kaffalamuuf qulleessanii qondaaltota malaammaltummaa fi hojii sirnaan hin hojjenne ari'uun barbaachisaadha jechuudhaan waan kanarratti ejjennoo qaban ibsaa turaniiru. Kana malees baasii akka malee hir'isuu kabaja guyyaa bilisummaa biyya isaanii waggaa 50 arfaffaa keessattis yeroo jalqabaaf akka hin kabajamne dhorkuun ofii isaaniis magaalaa qulqulleessuu irratti dursanii hirmaataniiru jedhamu. John Pombee Magfuuliin biyya isaanii barsiisummaa irraa hanga pirezidaantummaatti tajaajilaa kan turan umurii waggaa 61 addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Hooggantoonni biyyoota garaagaraa lubbuu isaanii dabarteef gaddatti dhagaame ibsachaa jiru. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis gadda isaaniitti dhagaame ibsataniiru. Raashaan ambaasaaddara ishee Ameerikaa biyyatti deebifte. Hariiroon USA waliin hammaachuun isaa hin oolle irratti mari'achuuf Raashaan ambaasaaddara ishee Waashingtan jiru biyyatti waamte. Mootummaan Raashaa akka jedhetti ambaasaaddar Anatoolii Antoonoov Moskootti kan waamaman hariiroon US waliin biyyattiin qabaachaa jirtu sadarkaa fala hin qabnerra gaheera yaada jedhurraayi. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gidni isaanii kan Raashaa filannoo Ameerikaa keessatti gidduu seentummaa qabaataniif gatii ni baasu jechuun dubbachuu isaanii hordofeeti. Mootummaan Raashaa ambaasaaddara isaa US jiru kan biyyatti waame. Gaaffii fi deebii ABC News waliin godhaniin pirezidaantiin Baayiden ilaalchi pirezidaantii Raashaa ajjeesaadha jedhu akka qaban mirkaneessaniiru. Baayiden gabaasatti ka Ameerikaa kibxata ba'ee fi Puutin filannoo US sadaasa darbe irratti gidduu seentummaa akka jiraatu ajaja dabarsaniiru jedhe ilaalchisee dubbatan. Gabaasichi Raashaan kaadhimamaa warra Rippaabilikaanotaa kan ta'an pirezidaantii duraanii Doonaald Tiraampiif loguun duulaa turte jedhan. Dubbi himaan Puutin Dimitrii Peeskoof garuu himannaan kun ragaan kan deeggarame miti. Hariiroo biyyoota lamaanis ni miidha jedhan. Akka gabaasa BBC'tti Ameerikaan gabaasichi torbee dhufu keessa akkuma xumurameen Ameerikaan Raashiyaa irra qoqqobbii keessi jedhamee eegama. Egaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture Andaraartuu Dastaati. Qophiileen Piraayim Miidiyaa kan itti fufuu isa waliin yeroo gaarii.